Bismillaahi assalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa hundi keessanuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Seenaa ulamaa keenyaa akkuma amma dura walii dubbachaa turre san eessatti akka dhalatan, eessatti akka jiraachaa jiran, akkamiin akka jiraachaa jiran haala kana hunda keessatti waan amma dura waliin isinii dubbachaa turredha. Mee Sheekh Aliyyii ja'ama namni an biratti argamu kun. Sheekh Aliyyii Caateeti. Mee Sheekha Bismillaahi je'iitii naa jalqabi mee. Bismillah alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. Mee Sheekh kiyya waan si gaafadhu keessaa arra Sheekh Aliyyii eenyuti jalqaba maqaan haadhaa fi abbaa? Sheekh Aliyyii Muhammad naan jedhan. Hayyee. Sheekh Aliyyii Muhammad Abdullee. Hayyee. Haadhaa fi abbaan hoo haatii isa deesse hoo? Haayyoon tiyya tana dhalte Hayyee. Halimaa Leencoo jedhaniin. Hayyee. Eh, Eessa dhalate Sheekh Aliyyiin? Sheekh Aliyyiin Dannaba dhalate. Dannaba gizee jennu kana eessa naannoo kana? Aanaa Baddannooti. Gaara mul'ataa jechuudha. Gaara aanaa Baddannoo. eh. Haa. Aanaa Baddannoo laga Dannabaa. Haa. Eh, achi keessatti hin dhaladhe jechuudha. Achuma guddattee Achuma haga guddadheetiin mee haasawa itti fufii wajjuma achi booda. Achittiin Haa. Jammara gaa Qur'aana Haa. Kabiir Yuusuf Adam Moominaa jedhanii Hayyee. biyya teenya san anni jarraa fidanii Hayyee. akkasitti Qur'aana nu jammarsiisee Hayyee. akkasi ka'ee nu biraa kute jechuudha. Hayyee. Nu biraa kunnaan Hayyee. abbaan kiyya ani fiiguu Qur'aana beeka. Haa. Ijoollee daa'immatti Hayyee. ana amata torba Hayyee. Hayyee. Qur'aana amata torbattiin Haa. ijoollummattiin fixe jechuudha Qur'aana. Hayyee. Na ficcisiise. Ijoollumatti jechuudha. Ijoollummattiin osoo hin barin bar Qur'aana. Tajuudaa fi kana kana gaafa sanii. Tajwiidni hin jiru. Hayyee. Kan tajwiidan qaraane. Hayyee. Akkami Qur'aana akka ajaa'ibaatti beeka abbaan kiyya. Hayyee. Qur'aana kumaa na barsiisee Hayyee. darasaa achitti majlisaa qa'ee teenya jira. Hayyee. Darasaa if bira galchee Hayyee. darasaa jala na kaa'ee Hayyee. muktasarii fi safiinaa Hayyee. faana qaqqaraasisee Hayyee. waan ijoollummaadhaati. Hayyee. Nin taphadha gaa eegus waa irra guddaa bara nama wahuu beekuu miti. Hayyee. Hanganumattuu Sayyid Abbiyyoo jedhanii dhufe jechuudha. Hayyee. Dhufnaan Hayyee. abbaan kiyya kuni ka'ee Hayyee. Barra Sayyid Abbiyyoo bira hogguu dhaqan ijoolleen diin namaa barti. Hayyee. Je'ee Hayyee. akkasit na fuudhee watar kana Sayyid Abiyyoon jira. Hayyee. Amma gaa Qur'aana bar gaa qara'e isa bira fixee beeyte. Hayyee. Qur'aana illee qara'eetii muhtasari illee lallaalee Hayyee. akkasitti Sayyid Abbiyyoo watar kana jira. Haa. Watar kana na fide jechuudha. Hayyee. Ijoolleen namaa diin bara jedhanii yogguu Sayyid Abbiyyoo bira dhaqan. Hayyee. Akkasitti jam'aa keenya ka warra Dannabaa Hayyee. ka Shee Abdallaa Baabbaa irra qaroo Shee Abdallaa Eqqaa jedhanii Baabba qaraasisa. Hayyee. Jammaanni biyya teenyaa as jira bakka Sayyid Abbiyyoo sanitti jammaata arke jechuudha. Akkasi jammaata na kennee Hayyee. anaa ijoollee xiqqashaa Hayyee. ganda jaarraa kanatti Hayyee. jamaa jala galee jechuudha. Hayyee. Asiihin gaa qur'aanaas qara'a na qaraasisaa Hayyee. muktasarii fi safiinaallee darasaan tun jammaanni kun Shee Ahmad Abbaas jedhanii Shee Siraaj Qilee jedhanii ammallee ni jira Shee Siraaj suni Hayyee. ilmi ilma ilma isaa asin narra qara'u jira. Hayyee. Qilee gamanaa tana qarsaa kana Hayyee. akkasi qur'aanaa irra na deebisiisanii Hayyee. muktasarii fi safiinaa baafadlii kana cufa Hayyee. Shee Abdallaa Eqqaa irrattis gizee inni waddatu gana guyyaa qara'ee Hayyee. isaanis na qaraasisanii na haffassiisaa. Hayyee. Waan baratte kana haffazaatuma qaraate jechuudha. Laal irra baasaatiin qara. Hayyee. Na baasisiisaa na qaraasisan jechuudha. Hayyee. Baasaatiin alfaaza guututti na haffatu gaa ma'anaadhaan Hayyee. ma'anaa na baasisiisaa na qaraasisan. Mee yeroo kana keessatti umriin tee hangam takka egaa yeroo kanatti baafadlii fi Kana qara kun Hayyee. nama amata torbaa nama amata saddeetiiti. Hayyee. Sattara tuubuu bari hin qaanfachuun beeku. Akkuma agartanii yaadanii jechuudha. Eeggadhu kaa cittoodhaa fi maaritee waliin na qabdeeti akkasitti dhaaba isaadhaa fi qaqaa na dibanii beera keessa kal'oo naa kanii hudduu qullaa akka maanaa jiru garaa bira taa'a bara. Qaamni si madaa'ee hundi. Qaamni nama daawee. Akkasitti Darasummaa keessatti kun. Darasummaa keessatti kun na mudate. Aayyootii hanin aayyootii bira hin jirre. Rakkina yeroo san hin irraanfatamneedha. Irraanfatamee bargaa akkasitti Ayyee. na fixxee cittoon cufti. Rabbii haaliini Ayyee. akkasin narraa dhaabee Ayyee. amma gaa Usmaan akkasuu cittoo kana inni wayyaawee Ayyee. hundaallee jammaree Ayyee. hundaa baaba salaata kusuufaatiin gahee Ayyee. Eenyurra qaraate umdaa kana? hundaan ishee Abdallaa yakkaa irratti hin qare. Sheekh Abdallaa Yakkaa kun naannoo kamitti argama? Baabbaa sana qaraasaa bar nama kuma qabu 2000 kasadii qabu. Ayyee. Sheekh Abdallaa Sheekh Adam Tuulaa faatuma namirraa qaree bar. Ahaa. Sheekh Sheekh Adam Tuulaa faa. Fanni kan dhalamee fixee jira inni kun yeroo sana. Cufa qaraasisa. Ah. Cufa qaraasisa gaafii qiifaa. Ah. Akka wannaatti Sheekh Abdallaa Basiiraa irraa guyyaa Jummaadhaa halkan Jummaa deemee Ah. dooruu Sheekh Abdallaa Basiiraa bira bulee Ayyee. maalli faarraa qaree deebi'a. Mhm. Inni darasaa Sheekh Adam Tuulaa Ayyee. darasaa isaati namni isarraa qaree. Ahaa. Akkasittiin isarra qaree Ayyee. gale jechuudhaan gandatti. Ayyee. Ganda gallaan Ayyee. sheekaatu ka fiqii biyya teenya ka qaraasu qa'ee teenya jira. Ayyee. Sheekh Ibraahim Dannabaa jedhanii. Ayyee. Sheekh Ibraahim Dannabaa irratti amma ittiin seene Ayyee. hundaa san baaba salaata kusuufaa irraa qabeeniin fixe. Ayyee. Qaasimiin qara'e. Ayyee. Minaajniin qara'e. Ayyee. Fatulaamniin qara'e. Minaajniin qara'e. Ayyee. Minaaj qara'eetiin gadhiisee Ayyee. Bartolo jedhanii Ayyee. Sheemarra Shiid jedhanii Bartolo jira. Ayyee. Zubad isarraa qara'e jechuudha. Ayyee. Zubad yogguu qara'u Ayyee. deebi'eetiin Sheekh Ibraahim Dannabaa biratti Ayyee. Fatulaabii fi Tooshammaas fixee Ayyee. achirraa ka'ee Sheekh Muusaa Addeellee bira kute. Ayyee. Sheekh Muusaa Addeellee bira Haramaa jechuudha. Ilakki Aha. Addeellee Addeellee jechuudha. Addeellee Ahaa. ganda mudhii jedhanii Ayyee. ganda Sheekh Tarfaan amma gamaa gaman akka tattaanii bara. Amma jechuun qaama taa'u jiran kana. Sheekh Muusaa Addeellee jedhaniiti Ayyee. ganda mudhii jedhanii Ayyee. soodduu ganda Sheekh Tar jechuu dhageesse Dhageetii. soodduu saniin akka gamaa gamana taa'an biitti Ayyee. achi amajja Ayyee. Sheekh Muusaa Addeellee biratti Ayyee. waan arbiyyaa ta'e fixadhee Mhm. Sheekh Tar bira kute. Mhm. Sheekh Tar bira ni dhaqe. Mhm. Fanni naamiidhaarraa kitaabni lama naa hafe. Mhm. Saffirraayis tokko naa hafe. Mhm. Fanni naamii sanirraayis kashfii fi fawaaqee kana narraa hafe achitti ni fixadhe. Mhm. Fanni sarfiitiis majmuu sarfii ni fixe. Mhm. Achiin musxalaa hadiisis seene. Mhm. Musxalaa hadiis ni qara'e. Mhm. Achiin tafsiira seene. Mhm. Tafsiira ni qara'e. Mhm. Buluuqaa fi riyaadaa tajriidaa fi kana dhufa ni qara'e. Mhm. Achirraayin Mhm. muslimis seene. Muslim kanaaf itti buluuqaa fi riyaadaa fi kana kana wa'in Shi'aamawwata irratti hin qara'e. shaamuu wadar keenyuma kana. Heeruma kana haa kana kan siimu jiru. Ayyee. Ah. Kanuma irratti hin qara'e. Ayyee. Muslimittiin seene muslimni hin qara'e bidaawwan hin qara'e. Mhm. Jidduu tanatti Mhm. xiqqoo ni da'ibe. Mhm. Amma jidduma tana darasaan na guddatte. Mhm. Barachuudhaaf sirraa jechuudha. Baratuudhaaf kaa bakkaan gadi hin ka'u. Ah. Ayyee. Amma Bukaarii muslimni waan ifa qara'e beektee gaa. Ayyee. Jidduma tana biitti Ayyee. osootiin sunana hin fixatin Ayyee. na qabdee Ayyee. ganda jaarraa olii kana na qubsiisan jechuudha. Ayyee. Akkasittiin Ayyee. Amataa gartee gaa lamaa fi kana osomaan hin fuudhinuu karaasisee Ayyee. na fuusisanii Ayyee. akkasitti Ayyee. manaas kaa isaa naa jaaranii ganda jaarraa sanitti Ayyee. achi buleetumaa ganama gabbobbahee ganda jaarraa ganda caatee kana bishaantu as jiraami Ayyee. nama asi karaasee galgala gala jechuudha. Ayyee. Osuma akkasiitu maas abbaan kiyya Ayyee. intala naa kadhatee jiraa beektee Ayyee. intala san Ayyee. dhufee koottuu fuudhii naan jee jalaa hin dide. Ayyee. Sheekha kiyya sheekha mata bireen dhaqee kana gurbaan kun natti akkabee na jalaa didee jee intala namaa akkaniin kadhadheefi Ayyee. ka'ee akka geessee hin akka'e Mhm. nama naaf godhanii ka'anii dannaba dhaynee salama daasaniis fuudhee asi galchee Ayyee. ganda kana kana galfadhee Ayyee. isiin sun eega shan dhalte Ayyee. dhala sananii irra duute jechuudha. Haa. Yaa akkasitti Ayyee. hangachii asiiti as Ayyee. barsiisumatti hin jira jechuudha. Barsiisuma jirte jechuudha. Barsiisumatti hin jira. Mee barachuu keessatti sheekiyya waan inni booda si deebisu keessa amata meeqa dabarsite? Amata Walumaa galatti. waliigala an amata 18 keessatti Ayyee. qaraasisuu seene. Ayyee. 17 keessa taa'eeti Ayyee. 18 isaa keessa qaraasisuu eegale. Bara kana lakkoofsaan ni yaadatta yeroo akkanatti barsiistu kana? Akkam beeku kana. Yeroo jechuun dargii yaadiiguma kana keessa moo Lakki yeroo lakki bara dargii Haayila Sillaasee. Haayila Sillaasee Haayila keessa? Sillaasee dhuma Haayila Sillaaseedhaa keessaan gad taa'e. Dhuma Haayila Sillaasee keessa jetteesi. Dargii keessaas barsiisaa tuma Dargiin jirti. anaatu Ah, anaa amata tokko moo lama gad qaraasee Ah. dargiin dhufte. Dargiin dhufte. Yeroo kana Dargii keessatti egaa sheekota miidhuunis ni jirti. Wallah miidhaa yoo miidhaa Tumichaatiis ni jira. yoo miidhaa Mee maal faadhaa sirra geete? miidhaa narra geesse nama ijji nama ijjatuun Hayyee. sababaa tifreen na tumtetti. Mee waan inni duuba isin jiru keessa obboleeyyan kiyya wanni isin qabachuu qabdan arra sheekni keenya gizee akka ilaaltan kun fayyaa fakkaata. Dhuguma fayyaa saniisi. Keessatti Rabbiin garuu qaroo keessaa kanneefii jira. Gaafa baratu qaroo qabeessa ture. Arra immoo garuu qaroo dhabeessa osoo ta'ee jiru nama baay'eellee barsiisaa jira. Wanni isin naa qabachuu qabdan. Mee sheeka kiyya qaroo tana gaafa barattu kana nama qabdaa miti? Hin qaba ee. Akkamitti dhabuu dandeesse mee? Eeggadhu kaa. Hayyee. Amma Haa. gaafa agartee maa dargii keessa Mhm. darasaan takka Mhm. narraa qaraati jechuudha. Hayyee. Osuma narraa qaraanuutu Hayyee. waraqaa tanaatu darasaan kiyya ta Su'uudii jirtu Hayyee. hedduu naa ergiti salaamtaa. Mhm. Waraqaa salaamtaa tana narraa fuudhanii khatti irraa barra jedhanii Mhm. yaa'anii jechuuf irratti. Mhm. Kana Mhm. osuma gartee waraqaa tiyya tan harkaa qabanuu Mhm. karaa jijjigaa kana gayyaana jedhanii darasaan ala bahuu feeti. Mhm. Kara qaban jechuudha. Hayyee. Qabnaan waraqaa tana keessaa baasan. Hayyee. Baafnaan waraqaan tun eessaa tana yaatan. Hayyee. Waraqaan nuti itti dhufne Sheekh Aliyyii fi bar dabdaabbee namni alaa ergee jedhanii. Hayyee. Amma sababaa san irratti Hayyee. na qaban jechuudha. Ah. Na qabnaan Hayyee. fuudhaniiti qarsaa na geessanii. Hayyee. Nagaa qorannaa mii akka ajaa'ibaatti if jidduu na kaayanii halangaa gurguddaa kana ni qabatanii bar xarabeessaa kana laala akkanatti Gahu kijibaa godhan. jedhanii gahu godhaadha. Ah. Eessatti bakka magaalaa sanitti qarsuma tana Qarsaa keessatti. kanatti waa'ee. Ah. Jalaa hin dide. Hayyee. Adareellee na geessanii. Hayyee. Adarettis waan nagaa Harar jechuun? Harar na geessanii. Hayyee. Wahuu takka narraa dhabanii. Hayyee. Akkasittiin gale jechuu gaafa san hidhaa bultii 11. Hayyee. Guyyaa 11 Guyyaa jechuudha. 11 hidhamee Hayyee. gale jechuudha. Ah. Amma eegas booda namichi tokko Hayyee. kan wal beeynuun Hayyee. fadisitti wal beeyna. Hayyee. Gurbaa tokko kan isaan garagara fuudhan. Hayyee. Shaamil jedhaniini Hayyee. ganzab yaadii jaarraati. Hayyee. Fuudheeti mana kiyya kana fidi. Hayyee. Ankoosuma jamaa qaraasuuf jira. Hayyee. Naa mana hin jirre fidee Mhm. mana obboleessa kiyyaati haa taa'u gurbaan kun obboleettii naa fi isaa gama gama fuudhee namaatu ni jeefnaa barbaada. Mhm. Haa isin bira naa taa'u jeen Mhm. warra kiyyaan. Mhm. Ganda koosumatti namni dhufee namni hime Mhm. haa haa taa'u deemin jeen. Hayyee. Amma gaa gurbaan kun ka'ee waa xiqquma torbaan tokko lama mana kiyya taa'ee Mhm. laangee dhaqee bukaara banatee maallaqa gaa ba'at deemaani Hayyee. gurgurata seenee bara. Hayyee. Hayyee. Achi isa san qaban Hayyee. isa san qabnaan Hayyee. si jeef namoo bakka shaamil keessa nu geessita jedhani. Hayyee. Sheekha keenya tokko biraan laangee geessee isin geessaa nan ajjeesina jeeni. Hayyee. Halkan fuudhee na fide. Hayyee. Kanaaf irraa akkuma qabna fiiguu fayyaan qabna. Ah. Hulaa dhufanii na dhadhabanii. Hayyee. Kan intalaa bide hulaa banii jedhaniini. Hayyee. Hin banuu isin maal akka gisee tanaa yoo jetteeni. Hayyee. Haadha manaati jechuudha. Haadha manaa. Hayyee. Yoo asi banuu baattees barnu warra banatuu hin jedhaniin. Hayyee. Qabsilee seenna. Hayyee. Ni iyyite. Hayyee. Iyyinaan Mhm. itti seenan hulaa. Mhm. Ni tumanii ni tumanii dadhabanii. Mhm. Amma guutanaan Mhm. huccuma darbadhee marxoollee kan hidhatin Hayyee. itti gabbaa'ee bara. Hayyee. Bakkuma tana na dhahee laal Ah. lafa na kuchiise. Hayyee. Hulaa maddii dhaabbatee. Hayyee. Nam shaniin na talaan talallaal qaama kiyya. Tumicha Qaamni jechuun? kiyya kun malaa yoo qaqqabate. Hayyee. Laal kurisoo qofaa bara amma. Hayyee. Qaamni kiyya kun. Hayyee. Laal amma mee qabadhu. Ah ah ah. Laal laal kun mee qabadhu laal akka qabadhu kun laal kosoo laal. Laan niin harka ishee. Niin harka niin harka. Kuni Hayyee. ulee isaanii sana. Ulee gaafa Ulee sassitamu gaafa sana. Utuma sani callaan amma qaama kiyya keessa buruu buruu jiru kun. Akkasi bar du'e jedhanii Hayyee. akkasitti rabbiin gaadu anarraa oolchee namichi tokko hasaa tikiree tokko ala ta'uu ara ta'uu ara ta'uu jee kadhatee dadhabee Hayyee. laxana godhe duraa na fuudhe Hayyee. qawwee qaqqaqaq godhe. Hayyee. Aboo maaree gaafiin tun maaree maaree hin lamjeen Hayyee. gaafiin hin jirtuu hiijeen kan akkanatti himtaniif. Hayyee. Amma na gaafa. Maxayyaqee lamjeen. Xayyiqaan lamjeen. Ah. Aboo kana shaamil beektaa naan jedhee Hayyee. jira eessi jira laangee jira. Mhm. Amma nuri geessitaa? Mhm. Geessin hin geessi. Mhm. Nama tokko akka nyaata masiidhaan keessa jira. Hayyee. Ahmad Abdullaa jaa ol seenaa kaasa ammaan isin geessee isin qabsiisa. Hayyee. Halkan asii kophee malee na oofanii laangee na geessanii Hayyee. qabsiisee Laangee bartuun amma Laangee. yeroo isin qarsa jirtan laangeetu lafa ammaa tanaami. Lafa amma taa'u jiru tana jechuudha. Laangee kun magaalaa bara. Magaalaa amma keessa. Magaalaa laangee tan keessa idaati dutte san. Ayyee. San keessa jira gurbaan. Asii hin ka'ee halkan magaalaa san dhaqee qabsiisee asii deebi'e. Ayyee. Gurbaa san. Ayyee. Akkasitti uleen akkasiin narra mudattee hidhaallee narra mudattee hin jedhe. Mee sheekhi yeroo kana keessatti gizee si tuman san deemuu numa dandeesse? Alaikum salaam. Numa dandeesse deemuu? Dirqii gaade hayi dirqiin nama faqa. Dirqiin gartee hadiirra nama cinqiin hadiirra nama jabeessiteeti qananiin bishaanirra nama laaffifti jedhanii miti. Kopheen haachuu na dhorkanitiin kophee malee laangee dhaqee asii deebi'een siin jecha na jala fiigee barsi. Kophee wanna qawwee shaamil bakka keessa meeshaa shaamil bakka keessa miyyee akka harreen na dhawaa na jala fiiguu bara. Yeroo kana Oromoo teenya immoo gizee sanitti Wanti afaan sun waan gartee maal obbo Diyoo jedhan. Oppidiyoo jaantane Obbo Diyoo tana. Oppidiyoo matane Obbo jechuudha. Diyoo tana isiin tarma gartee jala yaabsu tana. Ayyee. Uuma tana. Tikreen dhugaadhaa kanarraa dhorke sana. Ka dhugaattu Tigreen dhugaatu sirraa dhorkite. San tunarraa dhorke sana jeetu haate. Arusumaa fi du'arumaa teenya gartee jala yaabsu tana. Ayyee. Kanuma akkasiin na jeette sun. Mee fakkeenyaaf waan si tuqu keessatti haala kana hunda keessa dabarsitee as geesse. Yeroo kana dargii keessaa miti yeroo nama akkana si godhan kun. Laattuun dargii keessa. Ayyee. Taboodaa tun. Teenyuma tana keessa taa'ummaa maqaadhaan jirtu tana keessa jechuudha. Mee fakkeenyaaf biyyarraa baqattummaa naannoo deemtee qabdaa haala kana keessatti Hin baqanne takka. Takkaanuma hin baqanne. Hin baqanne asumaan taa'e malee. Barsiisuurraas takkaa if duuba hin jenne. Barsiisuurraa takkaa if duuba hin deebine. Takkaa if duuba hin deebine. Baay'ee guyyaa tokko qajamaa qadaa guyyaa lama sadii ol oolche malee oolche. Mee maaltu kanarratti si kakaase barsiisuu tana keessatti sheekh? Barsiisuu tana keessatti diin islaamaa gaasilattuu seera if dandayaa ta'e miti. Qabsoo tana keessatti kan nama sodaachisuun kunis numa jirtu. Kan nama miidhuun kunis barumsa fi kanarraayis gama boodaa amantii fiitirraayis gama boodaatti nama deebisuun numa jirtu. Haala kana keessatti dandeessee baadhattee akkana dabarsuu kanaaf sheekottiin biraa gaata biyya gadhiistee biyya alafaa deemtee faadhaa jira. Yeroo kanaati maaltu kana si dhorke? Ani humaa yoon du'es Hayyee. haa du'u jeetuma Hayyee. useetuma sabbareetumaan taa'e. Obseetumaan taa'e. Hin deemu. Gara biyyaatti Kan gartee dargiin tullaal akkana wataaddarri baqatu kun akkana yaa'u jamaadhaan natti hin bobba'inaa jeetumaan Hayyee. usee gaafa harma gadii sumaaleedhaa fi gartee dargii wal dhabu. Hayyee. Ooyiruu tiyya keessa akaafaa kan hin akaafne akaafaa bira kaa'ee usee kitaabban kiyyaa fi kana fudhadhee ooyiruma oola. Na bira dhufaniituma abbaa karaa shaggaa numarra iyyaniituma na bira kutan jechuudha. Uummata Tigree kana Uummata jechuudha. Tigree kana warra dargii baqatu kana warra Sumaalee baqatu. Mee wanni waan gaafa kana keessatti hin irraanfanne tana malee ta biraa maaltu faadhatu jira? Ayyaa uumamu yaada. Ijoollee meeqa qabda amma? Ijoolleen amma dhiira afurii fi dhalaa shaniin qabamu. Ta yeroo san keessa dhalatte moo? Achi booda dhalatte ijoolleen. Akkasii. Gaafa san dhalattee sun numa jirti. Mee hoggaa barsiistuu kana sheeka kan waan gaafa san haffas deerraa immoo mee amma gisee barsiistuu kana akkamitti barsiista? Fakkeenyaaf kitaaba ijaan arguun hin danda'amu. Kitaaba kanaan beektee guyyaa duraatiin haffasee beektee. Gaafa barattu sun Ija qabuutiin Ayyee. haffase kitaabban. Ayyee. Hogguu barsiistuu amma jechuun gaafamta gaafa saniitirra dhaabbatteetuma barsiista jechuudha. Kitaabban bara ammaas darasaraan kun bakka akkasiitti jira kun gabbuu alaalaa waan jaani. Yaa rabbi kennaa rabbiiti ishee Ammatti gabbuu alaalaa jaani. Umriin tee meeqani taate amma? Ammaa mata 85 fa'aa qabu. 89 keessa fa'aa naanna'u kana tilmaamsan jechuudha. Tooruma 85 kanaan jira. Masgiiduma amma dhagaadhaan jiru kana keessatti barsiisaa turte moo gaafa jalqaba? Masgiida kana maaltu Masgiida ijaare? kana kana naa jiisee guddisee duraan gartee xiqqaadha. Ayyee. Gubbaan isaatii zimbii jedhaniiti Ayyee. mukaanii dhufan. Ayyee. Jiiseetiin san Ayyee. qorqorroo deebisee Ayyee. jaarree ammaas Dhagaadhaan dhagaan dhoohinee Ayyee. duraanis dhagaadhaani Ayyee. jaaranii mukaan cufan jechuudha. Ayyee. San jiisineeti Ayyee. egaa nan dhufe Ayyee. qorqorrootti garagalchinee Ayyee. qorqorroon jaarree ammaas xiqqaatee jiisinee Ayyee. guddifne ammaas lamman. Haala kana hunda keessa dabarsitee tees geesse jechuudha. Eegas booda masgiida kaan kanatti jijjiiran Kaanitti hawaasni oolmaa biyya. kaaniif garagallee garagalchine ammaas. Ijoolleen ati barsiiste taarra gatteessee barsiisuu jirtu nama baay'ee mee tajaajiltu qabda? Namni hanga waa qabaa qiyaasan qaba. Sheekh Abdulatiif Haramaayaa fa'a. Hayyee. Sheekh Abdulatiif Haramaayaa si barsiise jechuudha. Inni barsiiseetiin jira darsaa jennillee. Hayyee. Sheekh Ahmad Toofiq Illee na bira taa'e. Ayyee. Shee Aliyyii bishaan bahee illee na bira taa'e. Ayyee. Shee Mazzabuur illee na bira taa'e. Shee Mazzabuur Qaciroo jechuudha. Isa qiyaasan qabu jechuudha. Isaan kun hundi yeroo kana hunda naahuma sirraa baratan. Nama irraa baratan warri hundumti nama irraa baratan. Naahuma jechuudha. Naahuma. Gaafa kana keessatti barumsi ati baratte naahwii kana irra dandeessa moo maalirraa fakkeenyaaf Cuftinuu lakkee ilaal naahwii tana hedduu namaatu qaraasifneen kanumaan cufa qaraasisuu danda'u. Isii tana ta miskiinochu arkinaan isii tana irratti nama kaan firraa yaasee isii tana irra gabaabbadhe. Isii tanaan hijuma isii irraa baasa jedhe. Namu biyya teenya tana keessatti isii qaraasuun ta qaliilila. Ammaa bar hin jirtu. Hin jirtu ammaa Sheekh Aliyyii Caatee bira wanni itti si dhaqe naahwii barsiisuu kanaani. Ammallee kanuma barsiisaa jirta jechuudha. Akkasumatti itti jira. Maasha Allah ga'a sheekamee silattuu seenaanis waan lubbuu qabaatii jaan gowwatti yoo himan ammoo waan lubbuu dhabaatii jaan yeroo hunda jecha kiyya kuni. Seenaan himamtu tun gowwatti gaa yoo himan akkuma na waan lubbuu dhabee san taati jechuudha. Sheekummaan har'a isin akkatti sheeka jaamu tun waan karaa gabaabaadhaan yookaan karaa salphaadhaan dhufee miti. Bu'aa bayii cinqii cinqii. Itti beeloynee. Mee barattoota yeroo ammaatiif maal dhaamta atiin kun sheeka yeroo ammaa tana keessatti? Ittuma irrumatti obsaa jechuun hin jiru. Obsan malee. Hayyee. Jaalalaas. Jaalala takka illee ta diin malee. Qalbii keessa ofirraa darba. Dhalaafaa. Bal'aa fi namni cuftu ni fuudha. Diin ammoo wanni itti gahan namni akka jabaatan malee itti hin gahani. Wanni gartee namni oliin ta'u barnoota. Jajjabaadhaadha obsaadha. Wahajurratti obsaadha. Kitaabaa hifzii jabeeffadha. Jajjabaadha jechuutti hin jira darasaadha. Darasaadhaan jechuudha. Kan bakka biraatti jiru fee wanni ati dhaamtu kan fakkeenyaaf darasoonni baay'een faan diin kana keessa fa'aa osoo barachuu jiranii fa'aa dhiisanii daldala fa'aa caalee karuma caalee ka deemuu fi ka biyya suudii deemuu fi waanuma akkana kana fa'aa baay'ate yeroo baay'ee. Sanumaa an namni kiyyoo taatan hin deeminaa fi nama baradhaan jaan. Maali gaa kitaabni kaju. Al-ilmu nuurun muktabas saahibuhu mujallalun heessu jalas jedhe. Al-ilmu nuurun muktabas jedhe. Ilmiin nuura qabsiifamaa ta'ee je kan namarraa qabsiifatan. Saahibuhu mujallalun jedhe. Namni barnoota kana qabu guddifamaadha jedhe. Bakkuma taa'ee cufattu. Bakka taa'e. Kabajamaadha. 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 Nama rabbiiti moo jaali. Shee aboo bara abalu bara aalima akkanaati aboo uma jaali. Bakkuma taa'ee cufattuu kabajamaadha namni barnoota qabu. Saniifuu jajjabaadha barnootuma jabeeffadhaan jaalan. Deemisaa kun cufti waan takka bu'aan qabu. Kanumaan kanumaan dhaamu jira. Mee sheeka takka du'aa isin godhimee hundaafuu nama hunda du'aa inni bira akka geessuuf. Akkasitti raabsitti illee dheeressu garuu fuuldura waan itti qophooynee raawwannu takka akka irra jiru keessatti egaa hanganumaa sitti dubbisuu barbaade. Rabbi fatii si haa godhu. Amiin. Fatii nu haa godhu. Amiin. Atillee gartee gaa ol si haa oofu. Amiin. Ol si haa oofu. Amiin. Qaalii si haa godhu. Amiin. Qabuudha bakka deemtu si haa qabu. Amiin. Boo nama qaalii si haa godhu. Amiin. Boo axira isaa si haa dibu. Amiin. Si haa urgeessu. Amiin. Si haa mi'eessu. Amiin. Dubbiin tee san deemtuuf gartee haajaan tee cufti gartee si haa muuftu. Amiin. Si haa dhumtu. Amiin. Si haa dhumtu. Amiin. Gurbaa biyya fayyadu rabbi si haa godhu. Amiin. Sadiinii fi duniyaanis biyya fayyadu rabbi si haa godhu. Amiin. Ol si haa oofu. Amiin. Gartee gaa hamiltanii tana keessatti illee boo fiinxa si haa baasu. Amiin. Boo barnoota keessan irratti bareedduu gartee hixaa bareedaarra rabbi si haa kaa'u. Amiin. Hixaa bareedaarra rabbi nu haa kaa'u. Amiin. Warra fuula rabbitti illee kabajaan dhaabbatu rabbi nu haa godhu. Amiin. Rabbi nu haa godhu. Amiin. Shafaata nabiyyi illee warra quunnamu rabbi nu haa kennu. Amiin. Rabbi nu haa godhu. Amiin. Rabbi nu haa godhu. Amiin. Fidhee teenya ta duniyaa ta akiraa rabbi nu haa guutu. Amiin. Rabbi nu haa guutu. Amiin. Warra gartee gaa mana bareedaa gartee gaa kunoo qal'aa duniyaa irraa qal'aa akiraa kutu rabbi nu haa godhu. Amiin. Rabbi nu haa godhu. Amiin. Fuula rabbi warra kabajaan dhaabbatu rabbi nu haa godhu. Amiin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورحمة الله وبركاته. Hayyee obboleeyyan kiyyaa wanni isin raawwachuu qabdan akkuma agartan kana sheekni keenya nama umriidhaanis guddaati. Qarnii duraa keessaa yookaan ulamoota gurguddaa sadarkaa qaban kana keessaa isa tokko waan kana sheeriidhaan akka nama hunda bira gahu taasisuu qabdanii. Inshaallah hundaafuu anis akka isin yaaddan hunda caalaa waan walii yaaduu qabnu waan hunda caalaa waliin jirraa waliin hojjennaa. Kanaaf waan kana akka nama hunda bira gahu na cinaa dhaabbadhaa na gargaaraan ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.